akkaatiin kun dhiironni kun ifi yaadadha rabbi kadhachuu irratti keessaafuu qormaan boodaa kana keessatti sa'aan murteessitu rabbi akka rabbi kadhachuu qarbuu biyya rabbi kadhachuu tun takkaa miti kanaaf jireenya keessatti hin taphatin fiihaa yoo faqu kullu amriin hakiim jaa rabbiin qormaan boodaa kana keessa amriin hundi kan murteessitu qormaan boodaa kana keessa jaa rabbiin laala humna ma oggaan ifi dura dhalatu oggaa garaa keessatti uumamu yuuktan waajjalli humna riskuhu shaqeeyyuu oo sa'iit kunuun dirumii galmeeffamu. Ilmi namaa gochu garaa keessatti uumamu san ilmi kun milkaawaa milkaawaa miti wantoota adda addaatiif galmeeffamu. Lammaffa yeroon galmeeffamu umrii isaa keessatti hoggaan ifi waggatti sun ta'a umriiti mataan sitti galmeessan sun ta'a umriiti ta'a waggaa galmeessanii jira ta'a waggaa tun. Neemu hujuma feete hujuma feete yoo feete mana ijaaruu ta'e yoo feete mootummaa wajjin qabalee waan adda addaa waan guutuu ta'e waan mootummaa irraa barbaadu ta'e. Wanni abbaan bira jiruu fi wanni abbaan bira hin jirre walqixanii dalagamti dalagamti walqixa guyyaa kana keessa guyyaa sila baajannee amataa ramadamu kana keessa yoo ati bira hin jiraanne rafu jiraatte yoo ati guyyaa baajannee amataa ramadamu kana keessa abbaan bira hin jiraanne waan si godhu qabu abbaan bira rafee jechuu waan abbaan bira rafee wanni godhan hin jirtu jechuu guyyaan kun guyyaa akkaan du'aayi godhamee rabbi irraa waa fudhannu jechuu. Guyyaa ifirra fuu qabnu humti jechuu guyyaa kun baajannee amataa guyyaatti koo bara kana keessa ibaadaan halkan tokkichaa kana keessa goonu jechuun du'aayiin ati halkan tokkichaa kana gootu du'aayii amata kuma gooturra caalti du'aayii ji'a kuma gooturra ama saddeettamii sadii yaa Allah ta'etturra halkan tokkichaa san kanattu caala ji'a kuma tokkorra jechuun amata saddeettamii sadii jechuudha. Ama saddeettamii sadii du'aayii godhattu irra caala jechuun halkan fooyyee miti dura halkan kun. Kanaaf yaa uummata keenya rakkoo adda addaa qabna rakkoolee adda addaa ta'e qabnu tana baajata bara kanaa yaa rabbi narraa jijjiir ee wallaahi narraa jijjiir uummata keenya kan naannoo Somaalee irraa dhuftanis ta'e kan bakka Finfinneetti hin galeettanii kafeeyyaa kanatti. Fiigaatu bakkarumatti bakka marxoo ofirra qabaa fiigaa dhuftanis ta'e eeguma fayyaa kana bu'uu magaalaa kana maal gurraachi gatteenyee tiyyeechaa ollaa miti itti galuu qabna jettanii murattanii kan dhuftee magaalaa kana keessatti kan namni wanni namni ol ariif maaliyaanis fiigee nama ta'uun qabatanii dhuftanii fi akkumatti dhuftan hundattuu kan dhuftan ni hin beekamaaf jireenya keessan isin hin ijaawaa miti hanguma nama biraatti hin ijaahillee isin hin ijaawaa miti qabsoo hedduu isin feessisanii argitan. Kattillee mana namaatti hojii wal hin fakkaanne mana ganda kaaniiti hojii wal fakkaate mana warra magaalaa kaanii hojii wal fakkaate hin fakkaanne kana jijjiiruu ni feetan nuun feetan nu feetanii ee wallaahi ni feetan fedhuuf garuu yeroo hunda ibiddi wayii as keessaa shidamuu qabatu yoo ibiddi si keessaan shidamin ya keessa qeequun dhaamaa taate ee wallaahi waan akka fuudhuu hin dandeessu dhufu magaalaa irraa illee namoota fallaannisaa. Namni garii fallaanni isaa kan keessaa kun keessi kun fallaanaa jaa manguddoon keessi kun fallaanaa namni keessi isaa kun maankaa sukkaraa ni jiraame gariin nama hanguma maankaa sukkaraa takka keessi isaa waan fuudhuuf hin arkullee waan arkuun turis bara akkasuma walumatti qabeeti eessa akka jirtu if arkuun maankaadha keessi kun ta'u gariin hanga maankaa marqaa nyaatanii takka gaaduma keessi. Saniifuu keessi keenya kun maal ta'uu qaba keessi keenya kun hawaa fuudhuu danda'u ta'uu qaba jiru gariin keessi isaa qoobbaddaa ni beekaa cilfaa beekaa akka cilfaati gariin keessi isaa hanga marmii lagaa bal'aadha wallaahi akkasii dhufa wayii fuudhatu gariin ammoo maan kummaan isaatu fuulli gaggara galee jira jiru yoo inni fuudhatte gara duubaa kana ammaan kan fuudha. Ee wallaahi keessa keenya rabbi akkas nu godhin dhufu keessa keenya akka maankaa gara duubaatiin fuudhanis rabbi nu godhin dhufu nama keessa kana bakkatti waa fudhatu qabu rabbi nu waa godhin dhufu gabaabumatti namni rabbi irraa waa fudhatullee namni lallaafaa waan fudhatu isiniif hin himu jabaadha magaalaa kana keessa jiraachuuf hawaasa keenya uummata keenya jabaata gisee hunda addunyaan tun nama laafaan qeebaltu ture nama ija lallaafu haa tiru namni ija lallaafu haadha irraa waa fudhachuu danda'u jaatu aboo kanuma yaa'ii qabu sadi nurraa kanna. Boohun jabaa sarmuun nurraa kan naayitti jenna haati illee hatta inni lallaafaa waan akka faayidaan qabdu addunyaan addunyaa laata qabalu du'a fa'a nama lallaafaa ija lallaafu nama hoqqee balta addunyaa
rabbumanu wal kitabati namnu wajjabara rabbu akhannadu ekas halkans dabbe e namu wajjabara rabbu rawafudat tanaf jaba tawdu senra ega khaysa khayna khana khaysati an aktigahum kab e wallahi kare namdicha namdicha tasbika bate singri tasbika bate majata subhanallah subhan kone wangan dije undage ni meta thayati tankututan jeja niyan ira hogatungutetan jecha yola buntendem ati manu makan ammu mana kana tolfatte manne gaisa jirtan kana alhamdulillah ay khono mana gaina kana ko tare sini kamna wa honda fata sini kamna alhamdulillah rabbil nate manne kun jette to khaisa jette rabbi tuma sini saja yoi budi sa khaisa bel bel lakyan acci gohun ko wete ta bin de jiratte o ko musan gaisa kana jirenya khaisa ti tan ku tutan de jana mi de mo be nami ta ketu baka bade na ta te jeta to ko mitu kana rabbira wa fuda sini jettu barbanna wahid furu jirtan leni agarra masjid khana furu ke sen jaba to khaisa ni garsi sen no bon sa jaba to namni jaba andi se onda na bon sa sen gamachu kabna